Leencoo Lataa yoo dandeettiidha nama Afrikaa bulchuu danda'u. Barnoota wacaqe wallaalli caraqee jette Oromoon. Quba walin laanne. Rakkoon qabsoo Oromoo sakaalte arra wayyooyti, boru wayyooyti odo jennuuti, muuxannoo bu'aa bahii bara dheeraadhaatis qabna. Tanaafin dubbadha, arra nama hedduus akkaan dhabuun hin beeka. Nama na jaalatu hedduu akkaan dhabuus niin beeka har'aan tana ajandaan qabadhee dhufe kanaan. Galaasaa Dilboodhaa Maandeellaan Oromoodha. Arra isaa fi Leencoodhaa fi Diimaa Nagoodhaa daggala seenanii loluu maaltu isaan kute? Warra dargaggeeyyiiyu isaan warra isaan hin geenye dhume, dhakaa Tigraay keessa dhaqee imbaasii faa, warra imbaasii ture. Maddi rakkoo kanaa kaleessa Oromoon waan jettu hogguu dubbii haasoytu, "Tiruun bulteni lafooytii" jetti. Akkan lafooyneefin dhufe, lammii tiyya naa quba qabaadhaa. Rakkoo Leencoo Lataatii fi Galaasaa Dilbootii fi Aabbiyyuu Galataa uumaniitu qabsoo Oromoo sakaalee asiin nu eege. Mee afaa arrarra boruu wayyooyti odoo jennu dhiibaadhaa as geenye. Isaan boodaan dhufanii jechuudha. Diimaa Nagayoo faan eegaan kana jee kora sabaa kaatattamaa irratti waan hin juun qaba. Har'aan tana hoo laalame itti dabalame. Qacaa je'eeti dhaaba kanarraa fottoqe. Maqaa har'a diinni shaneedha je'ee bordoo godhatee uummata Oromootiin tumu, seenaadhaa isaantu shaneedha jee, dhaabni shanee jedhan hin jiru. Shaneen gumii adda bilisummaa Oromoodhaa, central komiteen warri huji geggeessituun ni jirti. Shaneen gumii gadaa Oromoodhaa ni jirti. Shaneen gumii gosaa ni jirti. Kan afraffaadhaa shanee yaada shanee qaba jedhanii kaarraan tana ilmaan Oromoo bakkayyutti hidhanii gidirfamaa jiran, ajjeefamaa jiran, warra qacaadhaa ka gaafas dhaaba kanarraa fottoqeetu maqaa kana lafa kaa'e, diinni nuun kennine, Oromoon beekuu qabdanii qabadha. Dhaabni shaneedha jedhan hin jiru. Wallisaan tokko tokko faan itti wallisa. Please dhiisaa, dhaabni shanee jedhan hin jiru. Ifaa ibsu yoo jiraate. Ulee Oromoon tumani. Juntaa dhageessanii ulee uummata Tigraayin tumuudhaaf qopheeffatanii.